harka fuuni akkamultan kabajamtoota daawwattoota keenya televizyiinii hararii irraa oduu galgala kanaaf jennee walitti-qindeeffanne qabadde dhiyaadheen jira. Hoduuliin alam gammachuutiin faana tura. Qorataan seenaa fi saayinsii hawaasaa obbo Abdul Samad Idris du'aan addunyaa kanarraa boqochuun isaanii himame jira. Obbo Abdul Samad Idris sababa dhukkuba kalee irra tureen hospitaala biyya Hindiitti argamutti wal'aanamaa kan turan yoo ta'u, guyyaa kaleessaa du'aan addunyaa kanarraa boqochuun isaanii maatiin isaaniirraa wabeeffanne jira. Dabalata qabna. Obbo Abdul Samad Idris magaalaa Dirreedawaatti bara 1947 dhalatanii umriin isaanii barumsaaf yommuu ga'utti barnoota isaanii kan sadarkaa tokkoffaa fi lammaffaa achuma magaalaa Dirreedawaatti hordofanii digrii isaanii jalqabaa gosa barnoota sooshooloojiitiin yuunivarsiitii Finfinnee irraa fi digrii isaanii lammaffaa immoo gosa barnoota sooshaal warkiitiin yuunivarsiitii biyya Hindiirraa argatanii. Obbo Abdul Samad Idris biyya isaanii itti gaafatamummaa garaagaraatiin kan tajaajilan yommuu ta'u, akka fakkeenyaatti bara mootummaa Dargii ministeera dhimma hojjetaa fi hawaasummaa maatti itti gaafatamaa damee Dirreedawaa ta'uun hojjetanii jiru. Bara mootummaa ce'umsaatti mootummaa naannoo Hararii akka hundeeffamu hirmaannaa olaanaa kan qaban ta'uu fi gorsaa ta'uun hojjechuun isaanii ragaan ni mul'isa. Naannoon Hararii yeroo jalqabaatiif naannoo 13 taate yoggoo hundooftu hooggantoota mootummaa federaalaatiin murtiin akka kennamu muudama sadeen keessaa tokko obbo Abdul Samad turani. Akkasumas hooggantoota aangaa'ota liigii biyyaalessa Hararii hundeessan keessaa isaan jalqabaa irratti kan ka'aman obbo Abdul Samad. Obbo Abdul Samad gorsaa dhimmoota hawaasummaa fi bulchiinsa naannicha, gorsaa pirezidaantii naannicha, gorsaa biiroo aadaa fi turizimii dhimma uummata Hararii fi baha Itoophiyaatti madda seenaa ta'anii gargaaruun dabalataatti gorsaa yaa'ii biyyaalessa Hararii ta'uun hojjetanii turani. Dhaabbilee addunyaa garaagaraa keessaa gorsaa ta'uun kan hojjetan obbo Abdul Samad waldaa nageenya addunyaa World Peace Association gorsaa fi hoogganaa ta'uudhaan hojjetanii jiru. Dhukkubni isaan mudate Turkiitti wal'aanamaa kan turan obbo Abdul Samad caamsaa shan bara 2013 addunyaa kanarraa du'aan boqotanii jirani. Ejensiin sabquunnamtii naannoo Hararii du'aa obbo Abdul Samad Idrisiin gadda itti dhaga'ame firaa fi maatii isaaniitiif jajjabina hawwa. Lubbuun dabro obbo Abdul Samad Idrisiin gaddi kan itti dhaga'ame ta'uu yaa'iin biyyaalessa Hararii beeksisee jira. Oduma ol fakkaatuun manni marii naannoo Hararii ibsa gaddaa baasee jira. Turaayyaana dabalata qaba. Hidhi haaromsaa guddichi karoora guddinaa biyya keenya Itoophiyaa eegaltee dhugoomsuuf piroojektoota hojjetamaa jiran keessaa isa guddaa fi kan duraati. Piroojektiin hidha haaromsaa yommuu xumuramu dhiyeessii humna ibsaa biyya keenyaa sadarkaa olaanaan fooyyessuu bira darbee biyyoota ollaa waliin walitti hidhamiinsa dinagdee uumuuf haala mijataa kan uumudha. Piroojektiin kun hiikni seenaa fi dinagdee isaa guddaa ta'uu isaatiin ijaarsarraa eegalee hawaasni hundi piroojektichi akka milkaa'uuf beekumsaan, qarshii fi humnasaan ga'eessaa ba'aa tureera. Keessumaa naannoo keenyatti erga geemni hidha haaromsaa dhufe eegalee hawaasni hidhichi akka xumuramuuf haala dammaqinsa qabuun hirmaannaa taasisaa tureera. Geemni dhaaromsaa hangammaatti turtii aanolee shan waliin taasiseen qarshii miliyoona 3.7 ol walitti qabuun danda'ameera. Gara fuulduraattis hidhi haaromsa guddicha Itoophiyaaf boondii bituun piroojektichi hanga xumuramutti deeggarsa cimsuu fi aadaa qusannaa hojiirra oolchuutu irra jiraata. Raawwachiistonni sochii hawaasaa seena qabeessa kanaa bulchitoota aanolee, abbootii amantaa, maanguddoota biyyaa fi namoota dhuunfaa dhiibbaa uumuu danda'an walitti qindaa'uun piroojektiin guddaan kun xiyyeeffannoon akka xumuramuuf socho'utu irra jiraata. Itti dabalees sochii kanaaf dhalattoonni magaalattii alatti argamanii fi diyaaspooronni miseensa akka ta'an haalonni mijachuu qabu. Dargaggoonni naannichaas sadarkaa biyyoolessaatti sochii waamicha miidiyaa dijitaalaaf deebii gaarii kennuun akka hidhichi galma hin geenyeef gareewwan yaada dogoggoraa qaban miidiyaa dijitaalaa fayyadamuun fakkii gaarii uumuun hidhichaaf dippiloomaasii ta'uu barbaachisa. Hawaasni naannichaa hidha haaromsaa fi geepha ilaalchisuun sochiin hawaasummaa taasifameef kan galateeffamuu fi jajjabeeffamuu qabu yommuu ta'u, gara fuulduraafis kaka'umsii fi aadaan qusannaa kun cimee itti fufuu qaba. Hidha haaromsaa xumuruuf kaka'umsa hawaasni naannoo keenyaa uumee fi aadaan qusannaa cimee itti fufuu qaba. Waajjira dhimmoota kominikeeshinii mootummaa naannoo Hararitu gabaase. Ayyaanni Idaal Faxar bara 1442 guyyaa kaleessaa aanaa Kumbolchaatti bifa miidhagaatiin kabajamee jira. Jiraattonni araddaa siiviluu fi magaalaa malkaa raafuu saganticha irratti hirmaatanii jiru. Bulchaan aanaa Kumbolchaa obbo Lammaa Namarraa ergaa saganticha irratti dabarsanii jiraattonni aanichaa hojiilee gaggaarii yeroo baatii ramadaanaa hojjechaa turan ramadaana boodas itti fufuu qabu jedhanii jiru. Hawaasni musliimaa guddina biyyattiitiif waardiyaa dhaabbachuu qabaanis ergaa isaaniiti. Abbootiin amantaa saganticha irratti hirmaatan gama isaaniitiin aadaan wal danda'uu fi wal gargaaruu hawaasni musliimaa baatii ramadaanaa keessa ture itti fufsiisuu qabaadha kan jedhani. Yeroo kanaan baatiin ramadaanaa qulqulluu fi baatii wal danda'uu akka taate kan itti barannedhas jedhanii jiru. Jiraattonni aanichaa hawaasni musliimaa tokkummaa isaa cimsuu akka qabu himuudhaan hordoftoonni amantaa musliimaa maraan ergaa baga geessanii dabarsanii jiru.
Balagar hakim ragajru bararuf lamminun difi motumman tiye fannon hujjachu akakabu abban taitai gumsanan no harari beksi sejra. Itti gafata man abbatai ticho abbo samir bakri akadubbatan itti garri hakim magari summaad aburra akkajuru simanijru. Gabasni kanayyanto ahmedi imajab di dabla takaba. Bosonni jireenya namaa fi busaawwaa fillee bu'uura magaalaa Harar kallattii kibba bahatti kan argamu gaarri hakiin bifuma ol fakkaatuun naannawa kanaaf qooda magariisummaatti gumaachaa ture. Uwwisni bosonaa gaarri hakiin qabaate naannoo san qofaaf osoo hin taane magaalaa Harariifu qilleensa anjawaa unachiisaa akka ture naannoo Harariitti hojii gaggeessa abbaa taayitaa eegumsa naannoo obbo Samiir Bakrii himuudhaan gandoota baadiyyaa aanaa soofiitii fi burqaatiif bishaan dhugaatii fi qonnaaf maddisiisaa akka turee fi walumaa galatti tajaajilli jiruu uumamoo kennaa ture olaanaa akka ture ni ibsu. Haala kanaan dura tureen yoo wal bira qabamu gaarri hakiin yeroo ammaan tana hammi bosonaa qabu duguugamee naanna'uun hirkata gaara sunii shirgi galafaatii fi galaanaaf saaxilamaa jiraachuu obbo Samiir Bakrii ni himu. Hojiin eegumsa naannoo misooma bosonaa irratti yeroo hojjetamu bifuma ol fakkaatuun hojiileen seeraa alaatis bifa adda addaatiin akka hojjetamu malan eeruun bifa qindaaween eegumsa naannootii fi hojii seera kabachiisuu wal cinaa oofuun akka barbaachisu ibsuudhaan dhaabbata heenii kan warra divizhinii fi eegumsa naannoo waliin ta'uun piroojektiin burqaa inishiyeetiiv wixiname gara hojiitti seenamullee obbo Samiir himan. Jiraattota naannoo gaara hakiin fayyaduuf hawaasaaf eegumsa biyyee fi bishaanii irratti hubannoo kennuunis hojjetamaa akka jiru obbo Samiir Bakrii ibsuudhaan shanyii biqiltuuwwan naannoo kana turan kabsachiisuu fi kunuunsuun naannoo kana bakka duritti deebisuuf hojjetamaa akka jirus ibsame. Addunyaa yeroo diinagdee magariisaatiin masakamaa jirtuu fi diinagdee haala qilleensaatiif harkaan kennine hojiirra oolchuu fi itti fufiinsa guddinaa mirkaneessuuf itti jirtu kana dhimma misooma bosonaatiif xiyyeeffannaa kennuun hanqina bishaanii hir'ina oomishattummaa fi rakkinoota fayyaa hir'isuuf hojjechuutu mala. Kabajamtoota daawwattoota keenya oduun galgala kanaaf jennee walitti qindeeffanne kana gammaatti daawwattaniidha. Oduu simbiraan ga'uun alam gammachuun ture turtii gaarii.